Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Walaloo gabaabduu afaan Oromootiin qophoofte ta'u mata dureen isii Jawaar Mohammad Kumaara Piippotaa qabsoo bifa haarawaa fi achi buutee Lammaa jettu armaan gaditti isiniif dhiyeessu tana dubbisuun yookaan dhaggeeffachuudhaan yaada keessan akka irratti naa qooddaniif, yoo dogoggore akka na sirreessitan, obboleewwan koo, lammiiwwan koo, sabboontota koo isin gaafadha. Kanumaanan gara walaloo kootiitti darbaa. Mata duree walaloo kootii Jawaar Mohammad Kumaara Piippotaa qabsoo bifa haarawaa fi achi buutee Lammaa jetti. Yaa Jawaar, warri hin beeyne baraa, inni gootaa baraa, goota bara baraa, dhugaadhaatu burqaa arraba isaarraa, sirritti hubadhaa yaa sanyii hadaraa. Warri dhugaa haalu maaf isa abaaraa? Kanaaf isa abaaru nafxanyoonni baraa, kanaaf isa jibbu ergamtoonni jaraa, kanaaf isa jibbu mortoonni faana awwaaraa. Dhugaa ifa baasa, dhugaa bara baraa, asiif achi hin dabu daandii dhugaatirraa, Oromoof quuqama onnee isaatirraa, qabsoo bara haaraaf inni nuu kilara, kanaaf isa jibban. Amma isinii galeeraa? Kanaaf isa jibban. Amma isinii galeeraa? Yaa Jawaar Mohammad, ati onnee sabaa keessaan baatu abad. Warri isa abaaru yeroo hunda sii gad, murtuu fi falfaltuun ammas ammas sii gad, boruu fi iftaanis, baraa fi waggaanis sii gad, yeroo hunda warri cunduurotaa bara baraan sii gad. Warri cunduurotaa bara baraan sii gad. Tolaa faana tolaa, hayyuu abbaa malaa, waa sirraan hir'isne, waa sirraan hir'isu odeessi ololaa. Daandii kee qabanne, daandiin kee jaalalaa, abshiir irraan dabnu daandii kee qajeelaa, cimnee itti fufnaa hariirree si jalaa. Murtuu fi falfaltuuf daandii keettu falaa, diina daaraa godhee, diina daaraa godhaa jechi kee halaalaa. Si wajjiin hin deemu ati warri balaa, yaada keen fudhatuu. Yaada keen fudhatu warri sammuun bal'aa, dhugaadhaan harca'u sirraa akka baalaa, dhugaan si jaalatu warri firaaf ollaa. Ammallee nuuf bulii turi kana caalaa, callisuu keetitu oo'uu jaraa caalaa, callisuu keetitu oo'uu jaraa caalaa. Shororkeessaa miti atiif jaallan keeti, shororkeessaa sinin jedhan piippotiini. Shororkeessa shororkaa uumanii saba keessanitti, shororkeessaan sila isaanii dhugatti. Obsi homaa miti, dhugaan tee ni baate. Obsi homaa miti, dhugaan tee ni baate. Obsi homaa miti, dhugaan tee ni baati. Qallattus hin cittu dhugaan imamooti. Si duubanii miti, si cinaa hiriiree jira qeerroon keeti. Si duubanii miti, si cinaa hiriiree jira qarreen keeti. Baguma si deesse sabaaf harmeen teeti. Kophaa keetii miti, hedduu uumtee jirta qaroo akka keetii. Abshiir, Rabbi jira, takkallee sin miitu shirri jarattiiti. Oromoon mammaaksan duraanuu jedheeti, abaarin daalattiin abba magaalattii, abaarin daalattiin abba magaalattii. Jawwee Haaceeni nyaatanii simmooni hidhanii jaalleewwan waliinii, osoo ijji keessan isin imimmaanii silaa isin hin malle wallaahi hidhaani. Rabbi silaa isaan hin malte dhugatti hidhaani, koodee kee nyaatanii si hidhan sobaani. Jawwee koo, abshiiruu, sin baafata sabni, gatii kee ol kaasa malee sin miidhu hidhaanii. Waan hundaan si faayee si uume Rabbiini, kanaaf sitti hinaafu beeki diqaalonni. Obsaan dabarsinaa, ni dhufa guyyaani. Abshiir, nurraa kufti tiruu nafxanyaanii, abadan addaan nun qoqqooddu kutaa fi lagaanii, addaan nun qoqqooddu ammas amantaanii. Abshiir, galman gahuu yoomuu fedhiin isaanii. Abshiir, galman gahuu yoomuu fedhiin isaanii. Yoomi fi eessattis siif jirra nuun boonii siin jedhu qeerronni, siif jirra nuun boonii siin jedhu qarreenii, siif jirra nuun boonii siin jedhu abboonni, siif jirra nuun boonii siin jedhu haadhonni, siif jirra nuun boonii siin jedhu Oromoonni. Situ nu leenjisee nummootu gantoonni, situ nu barsiisee nummootu galtoonni, situ nuu fakkeenyaa nummootu nafxanyoonni, situ nuu fakkeenyaa nummootu nafxanyoonni. Haacee fi gootonni biroos Oromummaaf jecha kan isaan ajjeefaman. Jawwee fi Baqqeenis Oromummaaf jecha kan isaan hidhaman. Maatiin sabboontotaas kanumaaf miidhaman, Oromummaa qofa kanumaaf nu jibban. Nutis irra cichina hin dhiifnu abadan. Qe'ee namaan dhaynee teennarraa nu dhiiban. Mi'eeffataniiti baroota hedduudha kan gadi nu qaban. Deemaa galaa jechuuf silaa bakka hin qabdan. Nu deebisaan jenne waan duraan nu saamtan. Nurraa taa'aa jennaan mee maaf nu tuttuqxan? Isaan maal nuun godhan? Isaan maal nu godhan? Cundhuurota keenya kan jalan nu qabdan. Jaraa ergamanii kan nurratti duulan. Garaaf bitamanii kan nu gurguratan. Sabboonummaa sabaa warra gad xiqqeessan. Tokkummaa uummataa warra faaffacaasan. Eenyummaa isaanii ani isiniin himu beeytu hundi keessan. Eenyummaa isaanii ani isiniin himu beeytu hundi keessan. Eenyummaa isaanii ani isiniin himu beeytu hundi keessan. Sila wal hin beeynu ergamtuu wayyaanee, ergamummaa jalaa nu isin hin baafne. Nuti nu ofiif gubannee isiniif hin ifne, lubbuu qaalii heddu nu sabaaf hin baafne, dhiiga keenyan isin aangorratti hin baane. Maarree maaltu taanan har'a baandaa taane? Maaf kabaja dhabnee isin hin jibbamne? Maqaa biraa dhabnee baandota jedhamne. Maqaa biraa dhabnee baandota jedhamne. Isin shakkitoota, nuti shakkamtoota. Isin nu hiitota, nuti hidhamtoota. Nuti kolfaan dhumne, Rabbi maal nu gootaa? Sila nun beeytani hundee teenna goota, yoo sitti fakkaatu amma imamootaa, amma milkooftaa? Yoo sitti fakkaatu amma ni milkooftaa? Oromummaan loltee qawween imamootaa? Lakkii adabadhu, qisaasa uf goota, uummatarraa taa'i. Si gatanii lixu warri nafxanyootaa, goda seentu dhabda ergamaa diinotaa. Dhaga'i sii himuu dhugaa na amantaa. Feetu ni amantaa, jibbitutti dhiiftaa, jaallattus jibbitus nuti Oromoota, nu homaa nun gootu, ofumaa jooroftaa, Waaqni si salphisaa, Waaqni Oromootaa, Waaqni si salphisaa, Waaqni Oromootaa. Mootota harka dhiigaaf siidaa ol dhaabdanii, isa haqaaf falmu Haacee ajjeeftanii, Jawaar faa hiitanii, shiraan himattanii, sabboontota keenya baandota jettanii. Dhugaa dubbachuudhaaf baandotni isinii moggaasa dharaati. Inni isin jettanii shira sobaa shirtanii, saba doorsiftanii, diraamaa kijibaa sobaan taphattanii, himata sobaatiin shororkeessaa jechuun nutti moggaaftanii. Sila maal taatanii ofii yaadattanii? Harki keenya dhiiga, dhiifama nuu godhaa gaafa nuun jettanii, tole isinii dhiifne eega amantanii dhiifama jettanii. Jennee isiniin dhiifne maa irraanfattanii? Jennee isiniin dhiifne maa irraanfattanii? Har'a isin mootii, nuti immoo baandotii, nuti immoo girrisootii, nuti immoo diigdotii. Kan armaan olii kun yaada piipotaati. Isinitti hin fakkaatin, nulmaan Oromooti. Kalee fi har'allee dhugaan qulqullootii. Borus tahee hiftaan haqaan qulqullootii. Ilmaan abbaa gadaa warra sanyii mootii. Irra siif deebi'aa, nu ilmaan Oromooti. Warra sanyii mootii, nu ilmaan Oromooti. Warra sanyii mootii. Mee isinii himuu waan warra piiphotii, isaantu hattootaa, isaantu gantootii, isaantu cundhuuraa ergamtuu diinotii, isaan nuuf hin tahan saba Oromootii, warra of hin beekne jalee nafxanyootii, warra farda hatu farda warra mootii, warra farda hin qabne yaabbattuu harrootii, piiphiin bakka hin buutu saba Oromootii. PP jechuun dhugaan diina Oromooti. PP jechuun dhugaan diina Oromooti. Hubannoo hin qaban. Qabsoon saba kanaa eessaa garamitti? Kanaaf dhadhama'uu akka machooftooti. Dhugaan jaallatanii hundinuu sobdooti. Dhugaa hin jaallatan hundinuu sobdooti. Ni hammanna malee dhiibuun beeynu nuti. Maa summii nuttaatan warri sanyii buutii? Nuti hin kajeellu amba ofii qabna bultii, duuba maaf nu nyaatti ergamtoonni niitii? Yoo ati nu jibbite, eeyyee sin feenuti, deemii nurraa galii warra soddaa keetii. Bu'aa nuuf hin qabdu gantuun akka keetii. Goobana faarsitaa goobana kaleetii atis goobantichaa goobana har'aatii adabadhu lakkii bakka hin qabdu atii. Nuttiin hin dhufinii ergaa nafxanyootii nugusoonni kan kee diina Oromootii warra harka haame warra harkaa harma haame Oromootii warra nu guguuge warra nu duguuge Aanoleef Calanqotti kanneen harka ciran gootota abbootii kanneen harma kanneen harma haaman gootota haadhotii dhugaa awwaaluudhaaf haa diigamuu jettaa siidaan Aanoleetii. Dhugaa awwaaluudhaaf haa diigamuu jettaa siidaan Calanqootii. Sin galchuu dhaabadhu nutu kunuunfataa siidota goototii. Sin galchuu dhaabadhu nutu kunuunfataa siidota goototii. Eenyu ati? Siidaa jaraa dhaabdee nurratti faarsisaa sabboontota keenya nurraa arrabsitaa. Ilmoo ishee ajjeeftee harmee nu boochifta. Haadharraa ajjeeftee daa'imman boochifta. Jabaa keenya xiqqeessitee orma gammachiifta. Mana nurra gubdee nurratti dhiichifta. Saroota nu nyaatan nurratti gadhiifta. Nafxanyootaaf jecha saba mufachiifta. Jara gammachiisuuf saba ficcisiifta. Qoqqooddaa sabarratti gantoota leenjifta. Qabsoo qeerroof qarree maaf gatii dhabsiifta? Qacalee ajjeeftee bineensa nyaachifta. Lakkii nurraa taa'i. Kaanumoo nu dhiiftaa? Lakkii nurraa taa'i. Kaanumoo nu dhiiftaa? Ammas eenyutummaan? Nyaattee nurraa dhugdee mala nutti maltaa nafxanyaaf gantoota nuun diiguuf jaarrattaa warra soddaa keetii nutti gammachiiftaa. Isaan waliin taatee nurratti dhiichiftaa. Sabboonummaa sabaa kutattee jibbitaa gootota kijibaan saroota nyaachiftaa. Dhugaa jiru haaltee soba dhugeeffattaa guddaa xiqqeessitee xiqqaa guddifattaa gaafa jarri gale ati eessa galtaa gubbarraan sin fuutu moo boolla qotattaa. Amma sitti himaa gurra naa ergiftaa yoo tolaan nu didde dirqamtee nu dhiistaa soddoota kee waliin deemtee nurraa galtaa soddoota kee waliin deemtee nurraa galtaa. Nafxanyoomti eenyu? Nafxanyoonni eenyu fa'i? Mee ni dhageeffadhaa takkaa isinii hiikaa. Boontota sabboontotaa. Nafxanyoota jechuun warra harka dhiigaa ee qawwee baattota. Warra dhiiga dhuge ilmaan Oromootaa, warra nyaataa turan goottan Oromootaa, warra kalellee diinotaa. Diina Oromootaa, warra hardhas diinaa diina Oromootaa, warra borus diinaa diina Oromootaa, warra iftaanis diinaa diina Oromootaa, ergamtoota jaraati warri amma piippotaa. Kanaaf akkas jibbu gootota Oromootaa, kanaaf akkas jibbu hayyoota Oromootaa. Yoo kan beektu taate onnee Oromootaa hin mooyattuu dhiisi ergamaa gowwootaa dhukkee sirraa kaasu gootonni Oromootaa dhukkee sirraa kaasu leenconni Oromootaa dhukkee sirraa kaasu leenconni Oromootaa. Oromummaa dhugaa dhugumaan haqummaa warri faallaa haqaa maaf nutti gungumaa? Deebii deebisuu fi deebii isa dhumaa. Yoo feetan gungumaa, feetanillee dhumaa. Kuni dhugaan haalamne nuti Oromummaa. Asii achi hin dhageenyu iyya warra gumaa. Niikulariin keenya baraa sabboonummaa. Sabboonummaa keenya hundeen Oromummaa. Tasan dhama'inaa. Nuti hin dhiifnu humaa. Osoo of beektanii kun siniifuu gowwummaa. Maaliif nun dhiiftanii isin warri gumaa? Maaf nu daddabaltu diinummarraan diinummaa? Nuti homaa hin qabnu kan biraa eenyummaa kan keenya eenyummaan nuyiif oromummaa kan keenya eenyummaan nuyiif sabboonummaa isiniif kabajnaa nu itti himadhaa kan keessan eenyummaa kan isiniif tolu hattummaaf gantummaa, kan isiniif tolu gabrummaaf gandummaa. Ittiin eebbifamtan diigdota tokkummaa nurratti hin feetan harqoota gabrummaa nuti nu hin diidan ofumaa of miitan ittiin hin milkooftan abadan yoomumaa kaleessa fi har'as Oromoon tokkumaa yoomi fi eessattis Oromoon tokkumaa addaan bayeen beeku takkallee gonkumaa isiniif kakadhee maqaa Waaqa uumaa lakkisaa nu dhiisaa. Yaa uummata dhumaa isiniif kennine nuti carraa dhumaa isiniif kennine nuti carraa dhumaa. Isaan maal nu godhan nu of irraanfatee yaa'ii Jimmaa booda nu OPDOn ODP nuun jettee eenyu isaan gaafate maal faa akka jijjiirte qabeenna qubema qofa moo kaayoo kee jijjiirtee silaa nuuf deebiftee waan kaleen silaa nuuf deebiftee waan kalee nu hattee gumaa nuu kafaltee lubbuu kalee baaftee jedhee eenyu gaafatee calliftee ol baatee dhiiga saba kanaan Araat Kiiloo galtee fedhii sabaa malee waan feete hojjattee dhugaa qabdaa lakkii sunuu sii sifoofte kanaaf bilxiginnaa jettee gadi baate qubee oo jibbitee ofirraa mulqitee. Qubeen oo Oromoo kanaaf of keessaa mulqite. Kan barbaadde hiitee achitti cinqitee kaan ammoo ajjeeftee lubbuu galaafattee diinotaan ergamtee kichuu keenya nyaattee dhugaa kanan gootu osoo Oromoo taatee. Tunin hin bulchituu warri akka feetee sila jalaa callifnaan diigdota nuun jettee si jalaa callifnaan diigdota nuun jettee ati Oromoo miti eessaa nutti galtee mee addaan nuuf baasi way gaafattee haatee mee addaan nuuf baasi way gaafattee haatee. Oromummaan maqaa warra guddichaa maqaa qofaa miti. Oromummaan gocha qofaa miti. Gocha bade tolchaa. Badiin badii hin uumu beeki badirraa si oolchaa. Yaa sabaa afaaniin nuun jechaa nurratti labsite du'aa fi ajjeechaa. Kanaafan siin jedha Oromummaan gochaa soba hin haasayu warri Oromtichaa. Soba ragimaaf soba ragi jettee sila maaf gaafattee ilma Boorantichaa ragaa sobaa bahu ragaa sobaan bahu ilmi Boorantichaa dhugaadhaan guddatee ilmi Boorantichaa dhugaadhaan baratee ilmi Boorantichaa soba ragaan bahu dhugaatu tokkichaa mee maaf kana gootaa yaa bada hattichaa. Mee maaf kana gootaa yaa bada gantichaa mee maaf kana gootaa yaa bada galtichaa mee maaf kana gootaa yaa bada diqaaltichaa. Gochi ati gootu ittuu itti cimsaa tokkummaa sabichaa dhagahi yaa duudaa sirritti cimmisee walitti itichaa dhagahi yaa duudaa tokkummaa sabichaa walitti cimmisee walitti itichaa. Afaaniin nuun jettee ilma abbaa gadaa yoo nuttiin gad baatu karoorri kee addaa yoo nuttiin gad baatu yaadni kan kee addaa yoo nuttiin gad baatu fedhiin kan kee addaa yoo nuttiin gad baatu gochi keeti addaa gochi keeti badaa. Ati nuuf hin taatu ilaalchi kee badaa maqaa balleessitaa ijoollee abbaa gadaa nurratti faarsitaa cubbamtoota gandaa. Qe'ee teenya goote qe'ee warra gaddaa kanaaf si falmataa sabni lagaa baddaa kanaaf si falmataa sabni lagaa baddaa. Gochaan hin argine waan ati afuuftu kan nuttiin as baate kaayyoo warra kuftu atilleen sanumaa atilleen sanumaa hedduu nurran turtu. Situ murama malee Oromummaan murtu. Situ murama malee Oromummaan murtu. Simatu urama malee tokkummaa saba keenyaa dandeettee hin urtu. Guyyaa eegganna malee sirraa fudhanna furtuu nurrattiin hin mootu. Ergaa warra mortuu qaata sitti bare warri si ergate mortuu fi tortortuu ka'ii bahi nurraa ati sabaan taatu. Sii fi mootonni kee ekeraan sii fi mootonni kee ekeraan nun bulchitu abdii kee kutadhu. Oromoon jiilchitu, sabni siif hin sarmu haga feete siitu, sabni siif hin sarmu haga feete siitu, haga feetes miitu, sabni siif hin sarmu haga feetes, sabni siif hin sarmu haga feetes hiitu, haga feetes miitu. Nurraa adabadhaa yaa warra yaa gowwoota furraa, ofiin hin faarsinaa mootummaa cunquuraa. Nurraa adabadhaa nun falminaa handhuuraa, Finfinneen tan teenya kennaa gaafa duraa, abbootii teenyatu nuuf dhiise handhuuraa. Nafxanyatu dhiibee Abbichuu fi Galaan dachee isaatirraa. Nafxanyaatu dhiibee Abbichuu fi Galaan dachee isaatirraa. Atis san deeggartaa sitti barree jirraa, nafxanyaa deeggartaa gantee warra firaa, dhiifama jetteenii dogoggoreen jiraa, osoo homaan godhin jecha afaanirraa, piippin nuuf hin taatu abdii kunnee jirraa, isin hin barbaannu isin hin barbaannu sin ajeeffanneerraa, isin hin barbaannu sin ajeeffanneerraa. Yaa jara jooraa, sila maal taatanii seenaa hojjettanii Bahar Daar deemtanii? Dhugaa qabda taanii sun karaa keessanii, mootichi keetis achitti kan jedhe gandummaadha jedhe sabboonummaanii. Oromoo gandatti galchee jedhe sabboonummaanii. Oromoof dubbatte siin atilleen sanumaaf amma fincaansi fincaansisanii, Oromoof dubbatte siin jette nafxanyoonni sirratti duulanii, siif gale fakkaataa. Qaanii tahuun Oromummaanii kanaaf bullukkoo kee jijjiirtee kaabbanii ee badasi ilasi sobanii kan salphinaati jedhan kaabban si uffisan sunii siif kabaja ture bullukkoon kee sunii, ammallee sin dhiifne simatti jiranii. Ammas ni kijiba qumaara siin jedhanii, miila isaanii dhiqxus simatti jedhanii, miila isaanii dhungattus simatti jedhanii. Yaa PP, yaa PP, sila maal nu seete? Maal keenya madaaltee akkas nu tuffatte? Nuti Oromoodha bara osoo nu beekte. Nuti si hin beeknu eenyu akka taate, mee nutti asimi eenyu si filate? Kan feete faarsitee kaanis arrabsite, duraan OPDO achi immoo ODP ofii kan ofumaa nuun jette. Amma immoo kaate PP moggaafatte. Kaan laayixee kana laayixee gaafa bukeessitee, mee haasi gaafannu eenyu mariisiftee? Bukoo bukeeffatteen aangoo dheereffattee oduu odeessitaa, saba waliin dhooftee saba burjaajessitaa, soba kee albaatee kalee wayyaanotaan har'a immoo nafxanyaan sabatti ergamtee, kanaaf kana goota dhararraa hundoofte, booda nun komattu ofumaa of goote. Kana booda beeki PP Oromoon jibbamte, kana booda of beeki ati warri PP Oromoon jibbamte, Oromoo biratti killee shamte taate, Oromoo biratti killee shamte taate. Mee waa si gaafadhu yaa Lammaa, maal jettee bu'aa qeerroof qarree jijjiiramaan garte? Aayyoon Oromiyaa dhugaa ta'een garte jettee si faarfatte. Qeerroon Oromiyaa dhugaa ta'een garte jettee si faarfatte. Qarreen Oromiyaa dhugaa ta'een garte jettee si faarfatte. Aabboon Oromiyaa dhugaa ta'een garte gurbaa jettee si faarfatte jedhee si faarfate. Nu hunduu dhageenye atilleen dhiibamtee hafuura kee dhabne, atumti maal taatee? Ati dagatamtee achi buutee taate, dhugaa nutti himi atumti maal taatee? Kan nutti roorriftu gantuun ati ol baafte. Kan nutti roorriftuuf gantuun ati ol baafte. Dhiibamtee miidhamtee siree kee irra ciiftee moogantuu fi hattuu sodaattee calliftee. Yuusaa isaan dhageenye bineensa si nyaate, waan tokko nuun jedhi yoo lubbuun jiraatte siin jedha sabni kee warri si abdatee kalee si hin dhaadate. Waan tokko nuun jedhi yoo lubbuun jiraatte siin jedha sabni kee warri si abdatee kalee siin dhaadatee. Dhagahi siif dhaamaa waa takkittii lammaa gaafii sabaa deebisi hatattamaan amma gaafiin sabaa maali jettee yoo gaafatte dhagahi sii himaa. Atumti eessa jirtaa si dhabneerraa homaa saba kee ni beektaa saba amanamaa. Kan jedhee si faarse hayyuu jijjiiramaa, kan jedhee si moggaase jijjiirama la, kan jedhee sii moggaase siin moggaafate jijjiirama lammaa. Hedduun kan abdate hooggansa tiim lammaa akkamiin obsitee dhokatteree ammaa siin jetteeti boottii harmeen tee ammaa amma siin jetteeti boottii harmeen tee ammaa amma. Dafii nutti himii iddoo jirtu ammaa jedhee si gaafata. Sabni gamaa gamaa jecha kee dheebonnee mi'aa akka dammaa gocha kee san dhabne hojiin qabatamaa gocha kee san dhabne hojiin qabatamaa. Dhaggeeffattootaa fi dubbiftoota koo maqaa koo ibsuuf yoom fedha qabaachuu baadhayyuu karaa keessatti na qunnamuu dandeessu. Dubbisuunii fi dhaggeeffachuun sheer gochuun yaada keessan akka naa gumaachitan isin gaafadha. Galatoomaa. Amajjii bara 2020 galatoomaa. Galatoomaa. Ammas galatoomaa. Injifannoo uummata bal'aaf. Galatoomaa.